kan uummata godina keenyaa bakka bu'an, kan uummata naannoo kanaa bakka bu'an, kan biyya bakka bu'an Sheekh Muhammad Arrawaa fa'aan jechaan kan beekamoodha jechaadha. Kanaafuu godina keenya keessatti akkuma kantiibaan kaasan bakki daakilli itti qara'amu yeroo irraa gara yerootti hir'achaa dhufaa jira. Badaa dhufaa jira. Bakka kana ijaaruu qabna jechaadha. Utubuu qabna. Bulchiinsi magaalaatis aanaan baateetis qabeenyi qabnu qabeenyi beekamaanii fi uummanni keenya irratti dhama'ee bakka seenaa tursiifate har'a bakka jirru kana badireedha jechaadha. Bakki kun kan bakka godina kana bakka bu'u ta'uu qaba jechaadha. Uummata godina kanaatiif bakka kana kan ijaaru. Uummanni godina kanaa bakka haala gizee kaafame saniin hariimaa biyyaaf ta'u jechaadha. Kan jaalatamaa kan qalbiin isaanii bakka kan jiru hedduu jira. Ministeeronni jiranii, itti gaafatamtoonni biiroo jiranii, namoota akkasii kana wajjin immoo bakka jaalatamaa kana ijaaru jechaan umrii qabnu keessatti bakka itti kadhannee argannu jechaadha. Kanaaf wanni irra jirru kun waan khayri, waan haqqi keenyati. Karaa qajeelaa irra jirra. Karaa qajeelaa irratti jabaachuu qabna. Warri gandarra jirtan sababii ta'a waan khayri irratti. Warri aanaa irra jirtan sababii ta'a. Warri godina irra jiru sababii haa ta'an. Kan naannoo jirus kan federaala jirus haqiiqaa haqqi qabnu irratti sababii ta'uu qabna jechaadha. Kanaaf hadaraa simbira kaa'achuun barbaada. Akka mootummaatti walumaa galatti masgiida kana suphuudhaaf miliyoona 8.5 kan karoorsine jechaadha. Dizaayinii maal barbaada? Maal isaan maxxanfama? Yookaan maal isaati kan fooyya'uu qabu? Dizaayinii haraati. Bara 90 duratti dhakaan amma asitti agarru kun soofameeti haala bareedaadhaan uummanni kun seenaa keessatti warri umrii kana qabdan kan uummataan ijaarame. Mootummaan sadarkaadhaan immoo bakka akkasitti bakka turizimii kana bakka hawwataa bakka seenaaf beekamaa kana deebisanii ijaaruudhaan utubuudhaan wanni bal'aan hojjetamaa jira. Akkuma beekamu muummicha ministeeraa keenyaan masgiidni hedduun bakki amantaa hedduun isaatii bakki turizimii hedduun isaatii misoomatti jira. Haaluma kanaan mootummaan naannoo keenyaa miliyoona 8.5 gaafannee jalqabsiisuudhaaf miliyoona 1.5 mootummaan naannoo gadhiisee jira. Uummanni aanaa baateedha akkaawuntii irratti 600 gashee jira. Miliyoona 2.1 akkaawuntii irraa jalqabsiisuudhaaf qabamaa jechaadha. Kana isa jalqabaaf nuu kenname qabannee akka nama guyyaan boru akiraa mana ofii ijaarratutti mana rabbii ijaarrame namni mana rabbii ijaaru kan harkaa qabus kan kiisii qabus kan manaa qabus hin qusatu. Akkasimi akka kantiibaan isinitti hime warri magaalaa jaalalaa fi kabaja sheekicha keenyaaf qabaniin seenaa aanaa baatee